kanaafin yoo hargalean nama hunda caalaa gareen ani irraa sodaadhu garee daawud ibsaadhaa hogganu tanuma waa billeessuu malee waa tolchuu hin beeyne waa diiguu malee waa ijaaruu hin beeyne tambadii itti himtu diiras ilaaltu garee tana dhasoadhu garee tana ummanni oromoodhaa keessatti umma warri minisootaadha yuunitti wachaa'udha nama lammaadhaanii morma je'ee qarqara san ba'u tarkaanfii ibduuban deebi'e turre fudhaa jarri mootummaadhaatu ummata fi dubbisuudhaaf dhufe warreen karaa morma akkuma kalee gartee oopidiyoodhaaf karaa mormaa turretti arraan tan isaanii mormuudha qabna mootummaan yeroo duraatiif kan dhuftee ummata kiyya ummata oromoodhaatiin dubbisa ummata kiyyaatu baay'inaan hedduminaan magaalaa tana qubataa isaan dubbisu malee hin deemu jeetti eega dhufe booda ummata irraa kabajaa qabaachuudha qaban warreen kabajaa isaanii hanqisuudhaaf